Wangilla Yohaannis boqonnaa lakkoofsa 3 lakkana jedha. Warqaan achuma laallaa dubbifadhaa. Yesus gaafas bartoota isaa wajjin gara dirree gara tokkotti ol ba'ee taa'ee yeroo sana Faasikaa ayyaanni warra Yihuudaa dhiyaatee ture. Yesus achi taa'ee asiif achi ilaalee namoonni danuun gara isaa akka dhufan argee kanarratti buddeena jarri kun nyaatan eessaa binnaa jedhee Filiphoosin gaafatee kana immoo waan Filiphoos jedhu ilaaluuf itti dubbate malee ofii isaatii waan gochuuf jedhu beeka ture. Mena masambara akka qabaati waan itti jettu ilaaluun malee jedhaani. Waaqayyo waan gochuuf jedhu beeka jedha. Harka bal'ifadhaa. Waan hin jedhu ilaaluun malee jedha. Waaqayyo waan gochuuf jedhu beeka jedha ayyaati. Irrakkattee imboosee utuu waamtu utuu maqaa isaatiif jettee jibbamtu ari'atamtu utuu namni si tuffatu haalli kee faallaa jireenyi kee faallaa kiristaanummaan kee iyyuu si arrabsiise ta'uu danda'a. Garuu waanumatti jettu baruuf achi si kaa'e malee waan namni jedhu baruuf achi si kaa'e malee Waaqayyo waan gochuuf jedhu abbaa kee hin mari'atu. Waan gochuuf jedhu haadha kee hin mari'atu. Waan gochuuf jedhu paasterii waldaatti dhiyeessu Waaqayyo. Waan gochuuf jedhu siiniyyuu mari'atu Waaqayyo. Nama lamaaf nama sadiif ergaan qaba. Ati kan keetu murteetta Waaqayyo waan gochuuf jedhu qaba. Namni tokko duwwaan sagalee jabaadhaan Waaqayyo waan naaf gochuuf jedhu qaba jedha ayyaati. Warri qabne dhiisaa warri qabu warra bal'ifadha. Anaaf jedha ayyaati. Ilaali naan jedhe malee jedha. Waan gochuuf jedhu jedha. Raashii qabama. Waaqayyo beeka jedhiiti. Hin amantaa. Dhukkuba laalteetta ta'uu danda'a. Rakkina laalteetta ta'uu danda'a. Jibbamuu laalteetta ta'uu danda'a. Ilaali siin jedhe malee keessatti sin irraanfanne. Ilaali siin jedhe malee akka namni sirratti haasa'u duwwaaf hin goone. Mena masambaraatti ilaali siin jedhe malee ofii xumura jedhaani. Nama sambaraa kanattis dippendiin ta'e sabiinsa inni wanta tirkatee jiraataa jiru qabaachuu danda'a. Waan namni jedhus ilaaleera Waaqayyo. Waan itti jettus ilaaleera Waaqayyo. Isa kana booda garuu ka'eetu. Amen jedhati guddisi amen jedhiyiti. Inni amantaa waan gochuuf jedhu sana Waaqayyo haadha keetiin iyyuu mari'atu har'a garuu waa si jalqaba. Yoo si dhabe mitee nama Waaqayyo kanaan jedhe waan an gochuuf jedhu qaba ijoollee koo fedhe Waaqayyo. Mee sagalee jabaadhaan Waaqayyo waan naaf gochuuf jedhu qaba jedha ayyaati. Eebbifaman ilaaltee taphni rakkina. Ilaaltee taphni warra si jibbe waaree kana booda jalqabee kadhe Waaqayyo ati ilaaltee xumurtee taani mootan darbade Waaqayyo. Ilaali naan jedhe malee jedha. Waan gochuuf jedhu jedha. Waaqayyo beeka jedha. Namni ergaa duwwaan sagalee jabaadhaan isa namuma keessa jiru kana jedha ayyaati. Waaqayyo ilaali naan jedhe malee jedha. Wana godhe ayyaati. Inni amantaa beekaasi beelese beekaa nama sabatti kaase beekaa akkana jibbamtu godhe isa kana booda ollaa gidduutti fira kee gidduutti Waaqayyo ka'eetu diinqii godhe nama gattase taasisa. Harka bal'ifadhu. Ilaali naan jedhe malee jedha ayyaati. Waan gochuuf jedhu beeka jedha. Raasakka. Eeyotamane. Arajaa duwwaa akkaawuntii duwwaa boorsaa duwwaa ilaali siin jedhe malee Waaqayyo waan gochuuf jedhu beeka. Maaloo. Harka maaddii baatee duuba kana keessa naanna'uun argaa jira. Akkanaan jedhe Waaqayyo. Lafa jirtu beeka. Haala kee beeka. Warra asirratti ijaaramee beeka. Aisoo jabaaddoon ofii kootii nan kaa'e Waaqayyo. Ela. Lutata. Perola baba gabosa kia. Ibe ilali nanjele maleje na yati. Pero asa ilali nanjele maleje na yati. Wango chukero fi ubeka
kaasme. Miteen waaqayyo maal jedha beektaa? Ilaali malee itti sii darbai. Maaloo waaqayyo sammanaan jette akkeessa nama dhabde yoo ta'e ana mucaa kee biran dabarsiin. Akkam naa qabatta? Ilaali siin jedhe malee ofiitti darbeen nama garataa si taasisa. Ela jibbamume arratamume maqaa gaariitu qabdu maqaa gada qabaachuume beekaa ilaali siin jedhe Yesuus. Ergati tuqurte booddee immoo ka'eetu ayisoo ani waan godhu beekaa'edha. Akka malli foon sagalee jabaadhaan namaan hin mari'atu waan haaraa godha jedha ayyaati. Utuu haadha si deessee wajjin taa'ee mari'atiin. Amma galgala waaqayyo karaa haaraa godhee keessi jedha.